Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa rabbi sinaa laguu arraa boruu wasdaa darkaa teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa siin jaladhaa sheekha ruuxii fidaakaa. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo han Afrikaa firraa lakkiftanii deemuu Ameerikaa rabbi sinaa laguu arraa boruu wasdaa darkaa. Teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa siin jaladhaa sheekha ruuxii fidaakaa. Bahrul uluum mana barumsa madda burqaa beekumsa barumsaan qaree sammuu si cimsa magaalaa laangee keessa teessoon isaa hottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Bahrul uluum mana barumsa madda burqaa beekumsa barumsaan qaree sammuu si cimsa magaalaa laangee keessa teessoon isaa hottu waraabbadhu dhugii bahin deebuusa. Anaa dhufuu baga dhuftan nagaani onnerraa isin jalannaa dhugaani. Isin eyne kaji'a Ramadaani buufate isan jarjarfanne hundaani. Manguddoo fi haawwan xiqqaa guddaani kayroof garree machootama hobbaani. Jaalala teessaniif ilma abbaani wal dorgommiin dhuufan mana bahaani. Rabbummaan haa galchuu fi janna jazaa isaanii duniyaa fi diniini. Rabbummaan haa galchuu fi janna jazaa isaanii duniyaa fi diniini. Biiti teessan si yaadde Toophiyaani keessaa keessaa Oromiyaani. Yaada keessan baasuuf dhufe guyyaani wal arguudhaaf dhuftan biyya biyyaani wal quunnamuuf deemtan sa'aaf namaani biyya bahuun keessan mirti rahmaani nyaata bishaan keessan biyya dhumnaani har'as galuun keessan mirti rahmaani nyaata bishaan keessan mirti dhumnaani gammadde boobiitii isin dhufnaani dukkanti wallaalaa irraa humnaani kan dhibanii dadhabatan humnaani har'a kufuuf deemti isin dhufnaani waan galchuu rabbi dheebuu tanaani siisin galchuu burqaa guddaa kanaani osoo sirraan dhuyne abbaa filmaaniin madda burqaan goyne bonaa gannaani yaa kannamaan gannattiif gannaani haalee waan arganne dhabnaan hannaani san sabbarree nuu sirra kaayyannaani sheeyma mannuu laatte si waywannaani milkeessi yaa hannaanu yaa mannaani tolcheef jiruu isaanii milkeessi yaa hannaanu yaa mannaani nusa shukran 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 jennaani tolcheef jiruu isaanii. Anaa dhufuu baga dhuftan ka biyya teessoo Ameerikaa firraa rakkiftanii deemuu Ameerikaa rabbi sinaa laguu arraa boruu sadarkaa teessan olaa fuudhu rabbiin sadarkaa siin jaladhaa sheekha ruuxii fidaakaa. Afrikaa caalchifatte nuuf Ameerikaa lakkeefte rakkoo keessaa nu baasuuf lubbuu tantee rakkeefte. Qoomitee yaada baaftee tayyaadaniif bukkiifte simbiftuu nasrii baate bubbeen nasrii bubbiifte. Nasriirra as gudhuufte urgoyte laangee dhuufte laangee keessaas gudhuufte baadiyyattis gad dhuufte har'a waan jennu beeknu gammachuun teenuute si wal nuuf geesse dhuufte gammachuu wal fufuute milkii mul'attu dhuufte laangee gabbuute gadda gadda wal guute harreetti qaarte duute harreetti qaarte duute. Baratanii diin barsiisuudhaaf barattan duraanis yeroo hedduu akka yaadan namaan ta'u garaani osoo garaan siin fageessin si fageessa karaani. Umriin dheerattee lukumaan turraani turte turte simmi dhufti taraani hangam fagaate fagaatus taraani. Haala biyyaa isin baasus jarraani haala larraa miidhamtanis dharraani rabbiin tursiisee sin gahee arraani isin irraa. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فدا شوكتي بيا فدا علماء بيا هابات Hawaasa keenya hawaasa qaqqaaliif gaggaarii ka wajjiin lafaa turre ka wajjiin ibidda meeqa keessa dabarrees geenye kan dhiiraa kan dubartootaa manguddoo fi haawwan baadiyyaa magaalaan sheekotaa darasaan baga gammaddan baga gammanneen isiniin jaa. Allahu akbar. Qaamni nageenyaa gaafa sheeka fiduu kaanurraa kaatanii hanga ammaatti warri nu wajjiin lafaa jirtan warri duubaa nu deeggaraa jirtaniis bulchiinsa godinaatiin gad eegalee bulchiinsa aanaa keenyaa bulchiinsa magaalaa teenyaatti aansee bulchoota araddoota akkasumas qaama nageenyaa keejjitanii nageenya keenya eeguudhaaf hunda isaanii galatoomaa jechuu ni barbaanna. Allahu akbar. Sheekh Salmaan Aliyyi Kireemanii Sheekh gara madirakii ol baasuu jira. Takbiir taa'ame. Allahu akbar. Allahu akbar. Bal'inaa walitti wal agarraa hundi keessa nu galatooma kan nu simattanii bal'inaa walitti deemina warri xiqqaa fi guddaan dhiiraa fi dubartiin haawwan keenyaa fi kun hundinuu qaamni nageenyaa kaasitti argamtan hundi bulchoota aangoo bulchoota guddinaa irraa eegalee qarsaa irraa eegalee aanaa qarsaa irraa eegalee akkasumallee hattaa gartee araddaatti illee hundi keessa nu galatooma. Hangaafaan biyya kanarraa deemu gaafa ulamaa'iin namni itti hidhamu gaafa ulamaa'iin itti biyyarraa ari'amtu gaafa jijjiiramni kanaan jirreen biyyarraa bahe hogguun biyya as deebi'u wanni haareen taate hedduu jijjiirama ajaa'ibaan lafa jira. Ulamaa'ii kun qaama nageenya ulamaa'ii simatuun argee qaama nageenya qaama mootummaa kan ulamaa'ii VB PIB bakka keessummaatti simatamtu nu simatanii jira achirraa eegalee finfinnaa irraa eegalee akkasitti dhufne waan arganne jabeeffannee waan hafe irratti dabalachuu taa arganne irratti rabbi galateeffachaa mootummaa keenya cinaa dhaabbannaa nageenya keenya waliin kabachiisaa ta rabbi ta rabbi hafteef rabbi rabbi kadhachuu nurraa eegamu. Allahu akbar. Mootummaan keenya illee haa galatoomu hiree akkanaa kana kan huqanne hiree kun itti nu laaftutti hin dhufne qabsoo qabsoodhaan dhufte wareegama meeqaan dhufte waan dhiiga qabsoo wareegama meeqaan dhufe kana jabeeffachuu nurratti eegama nurratti haa jiraatu isin jaasumatti isin dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhiifamaa wajjin roobni illee xiqqishoo nu banee jira. Keessummaa hedduu jira. Akka jaamma isaa afaan Oromootti si jaajaarree irraa naakayyoo taate malee narraa achi siqiin taatu jaan sa'aan gabaabduudha. Jaltee isaa gaaf tokko akkuma boqqolloo seenanitti humni ija buunaan hubanarraa fuudhaa jeen tokko. Halamadaa ijuma keessaa fuudhee yeroon jarjara hatummaan keessa laalladhu jeen. Ganda kana ganda milkii rabbi nu haa godhu. Seenaa hedduu haasawame waan inni haasawu hin qabu. Sheeka keenya Sheekh Ahmad Watar rabbi umrii nu haa dheeressu nu keessa jiranii du'aa'ii nu haa godhanii rabbi nu haa milkeessu. Warra lafa'ee akkanatti sheeka kana akka as dhufu sababa ta'e hunda keessa rabbi nu haa milkeessu. Dhiiraa dhalaa keessa rabbi nu haa milkeessu. Nu hunda rabbi nu haa milkeessu. Biyya teenya biyya nagaa rabbi nu haa godhu. Warra rabbiin galata galchu rabbi nu haa godhu rabbi nu haa milkeessu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Obboleeyyan Islaamaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ganda quufaa rabbi isin haa godhu. Ganda nagayaa rabbi isin haa godhu. Diin isinii haa ta'u. Baga xiqqaa guddaan gammaddanii rabbi isin haa gammachiisu. Diin isinii walii haa dhaabbatu. Duniyaa diin qabdu rabbi isinii haa kennu. Diin duniyaa qabu rabbi isinii haa kennu. Warra wajji yaa'ee waa walit dhoyfatu rabbi isin haa godhu. Warra waa walirraa dhoyfatu rabbi isin hin godhin. Warra wajji nyaatu ka wal hin nyaanne rabbi isin haa godhu. Ammallee rabbi isinitti haa tolu. Diin kanaan baga rabbi isin badhaase. Wanni niin isiniin ji'u. Aruusni mana jira. Haasofni ala jira jaanii dhageeysanii. Dhageeysanii. Namni gaa guyyaa bofa harki halkan ta'e baleeysa jaanii dhageeysanii. Sheekani jabeeyfattanii. Akka amma duraa wayi taatanii. Ni jabeeyfattanii. Bakkatti gootanii. Manatti gootanii. Intala morma dheeraattu ni fiddanii. Daaga babal'aa hoo ni fiddanii. Isinirraa dhugaa. Isiniif dhalate. Isiniif barate. Bakkatti gootanii. Ni qubsiiftanii. Dhandhaarraa sadeen harkaa qabdanii. Isinirraa dhugaa. Rabbi isinii haa mijjeessu. Rabbi isinii haa mijjeessu. Yoo ilmiidhaa gaa sheeka qubsiifattanii. Arra guyyaan guyyuma du'aa'iiti. Guyyaa gammachuuti. Gammachuu gargar hin dhaabbanne rabbi isinii haa godhu. Sheeka isin keessatti haa dhiisu. Isinii walitti rabbi haa dhiisu. Warra wal beeku isin haa godhu. Akkuma kiyya kana duuba inshaa Allah sheeka keenya muftii keenya isaatiitu inshaa Allah du'aa'ii isinii godha. Dhageeysanii beeytu laalga akkaan je waan dur hin qabne ta qabnu ni jirti. Waan dur hin qabne waan namni itti gammadu hunda qabna. Amantii Islaamaa qabna. Mootummaas ni qabna. Mootummaa tana maal jenna rabbi haa utubu jenna. Bakkaan haa ga'u jenna. Haasida sii ka olii ka gadii rabbi irraa haa qabu jenna. Biti teenya biyya du'aa'ii Nabi Muhammad qabdu. Biyya tokkummaa qabdu. Namni isii laallatu takkaa wayii milkaawe. Arrarraa daranii. Mootummaa diinii duniyaa rabbi haa godhu. Mootummaa Oromoota sabaa sablammootaa rabbi haa godhu. Du'aa'ii tana rabbi nu haa qeebalu. Akkasuma ammaa sheeka keenyaa du'aa'ii nuu godha. Sheekaan nu afeera. Sheeka amma keenya inshaa Allah nu haa dhihaatan nu haa dhihaatan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin isin haa gammachiisu akkuma gammachuu dhuftan kanattiin isiniin jaa. Rabbiin khayrii walitti isiniif haa qabu. Fitinaa isinirraa haa qabu. Biyya teenya rabbiin nagaya haa godhu. Biyya teenya rabbiin ol haa fuudhu. Fitinaa rabbirraa haa qabu. Khayrii walitti isiniif haa qabu. Akkuma gammachuu barbaaddanii dhuftan kana rabbiin isin haa gammachiisu. Rabbiin isin haa gammachiisu. Xiqqaa guddaa keessa rabbiin haa gammachiisu. Warra baratu haa godhu. Akkuma shee Aadam keenya rabbi rahmata haa godhuu fi Qur'aana barsiisee kunoo biyya isaa barsiisetti boleessoo jabaadha.